Wanta baay'ee jalqabdee kan dhaabdu yookaan gidduu geechee bitaa kan sitti galu humna dhabdee yookaan dhibaa taate miti. Kaayyoo kee waan hin beekneef, beektus karoora hin qabdu. Wanta kamuu jalqabuu kan qabdu dursitee sammuu keessatti erga xumurtee booda ta'uu qaba. Jechama jedhu si haa yaadachiisu. Barootaaf barnoonni itti xaaraa jirtu garamitti akka si geessu yookaan eessaan akka si ga'u, maal akka si hojjisiisu osoo hin beekin hin jalqabin. Gahumsa kee kan beektu iddoo wayii erga geesse booda osoo hin taane deemsa kee osoo hin jalqabin ta'uu qaba. Baay'ee barachuun kaayyoon isaa carraa bal'ifachuu fi galii fooyya'aa argachuuf yoo ta'e dhimmi isa duursuu qabu akka jiru beeki. Filannoo bal'ifachuun badii miti. Garuu yeroon filannoodha jettee balleessitu murteessadha. Kan sirraa eeggamu filannoo bal'ifachuuf jiraachuu osoo hin taane kan kooti jettee onnee guutuun itti amantee oggasuma filattee gammaddee yeroo kee kan kennituuf kan irratti invasti gochuu dandeechu wanti wayii si barbaachisa. Xaariin kee nama filannoo baay'ee qabu ta'uuf osoo hin taane waan filatteen hangafa yookaan olaanaa ta'uuf yaa ta'u. Asis achis hin jedhin. As achi jechuun kee waan ittiin boqattu, waan si tasgabbeessisiisu waan siif fidu hin se'in. Kan tasgabbooftu filannoo baay'ee waan qabaatteef osoo hin taane filannoo kee tokkichaan milkaa'aa yoo taate. Kotota baay'isuun hin barbaachisu. Jireenya kee quality akka qabaatuuf adda taatee fiildii ittiin beekamtu si barbaachisa. Karaa saniin guddachuu fi hojjechuu ni dandeecha. Fedhii lubbuu keetii kan jiru iddoo biraa ta'ee, ati kan barattu kan biraa yoo ta'e, akkamitti akka jaalatte ofii keetiif itti yaadi. Waan barbaadduuf jiraachuu, iddoo jaalatturratti argamuun, daandii siif ta'u irra deemuun caalaa wanti nagaa namaaf kennu, gammachuu namaaf kennu hin argamu. Filannoon dhawaatuma baay'achaa deemuun nama giddu gala ta'uuf carraan kee ni bal'ata. Filannoo baay'ee akka qabdu yaaduun ennaa si kuffisu malee fooyya'aa ennaa si taasisu hin argitu. Wantoonni xixiqqoon kallattii hundaan dhufan iddoo tokkoo haala adda ta'een kan dhufan waliin wal hin dorgoman. Filannoo baay'een marfamuun salphaa miti, garuu tokko qabachuu dhabuun yookaan qisaasa'a yookaan miira dhabaa nama taasisa. Kan kooti kan jettuun hanga xumuraatti baradhu, beeki, hubadhu, jireenya kee isa irratti hundeessi. Maatii koo hanga ammaatti waan na waliin turtaniif galatooma. Viidiyoo biraan hanga wal agarrutti nagaan naaf turaa. Bye.